Akka Rabbiin marqaa tana qanansiise, mataa adda qabsiise, dhadhaatti raysiise, jajjabaa akkamii kutatee fuusise, gariin boksiifaadhaa walirraa buqqise. Yaa Rabbi warra soddaatiin jira. Haaya mee nyaadhu gaa. Jooggaan eessa kutee? Bashoota akka ganna qajeetiin deeraa achi nagee. Alla baasumaan dubbeen akkamitti jooggaa akkana ja'i. Akkana ja'i mee. Sosossoo hundi liidhan jenne aturee kun tuqati jechu jirta nan tuqatin anis. Nan tuqatin. Si tuqachuun baanu waan achi duubaa qabdu san agarsiisa. Lakki harka na nyaatu jira inni bararkaa si boode. Maallaqa borsaa kiyya keessaa fuute. Wallahi hin tuyne gorsaa ba'a. Dhiisee uummanni dhuma ta'e sanuma. Maani? Ajaa'ibummaan na beekame. Maal taate? Mee deemi siin haa yaami. Deemi. Arruma gurbaa na fiddee manaan irraa baasu kottu. Gabba hiyaami kaas dhaabbatteeti. Intala irraa baasu kottu gurbaan. Silaa duubaa hin fiigaa as dhaabbatte. Akkamii ta'i? Arruma soddaa jedhee. Gabba hiyaami. Ajaa'iba na fidde. Mee intalti xureessii. Amma gisee galle laal. Amma gisee galle. An hanqaana mana tokkotti ati nyaata nu gootu. Wayii fayyaan qabdu an dalagaan na dadhabsiistee mee irraa danda'amu. An bakka reefee isii ammoo laafama. Bakka inni baasan adde. Uff. Kanaaf ammaan kana. Namoonni iddoo Illee akkanuma taa'ee nu eega yaamoo. Sirra qabu. Amma kana karaa biyya ati har'aan kana dalene taa'atuma oolte. Kaymee nyaata nu godhi beelaa. Laftee dhiyaate dalagimee hawaan biraatiin godha deema. Wayi. Haazaa biraa takkaan qabaa siin jee siimeen ture ganamaan. Haajaa biraa qabda ganaa deemta. Wayii fayyaan qabda. Ganaa deemta. Geeleeti yaa barru ciyoon tuni kan hin Maaltu bira naan kee duwwaan? Innaa. Ayyaan dhala waan takka hin godhu. Amma dalaga raatu tana Waan takka hin godhu. waan takka hin godhanis. Naa godhaa. Samaaluma. Boo dubri lamaan kun ammoo mana kana keessaa yaa'uma godhaa oolan isaanis. Faaruu dubraatii miti arrabaa dhabneeti hanga wal arrabsan kana nan arrabsanii anfaan arrabni isaanuutu naa faaru. Way ajaa'iba. Hin deemu manni mana abbaa kiyyaati maalaan jechuu ta'e ammoo. Hayyaan akka gabraatti mana kana keessa isinii dalagu jira. Deemte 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 wallallaay si dalagee haa bareeddu. Tabira. Obsa na fixachiifte mamcoon tun sun faan tarra guddoo sun laal eegaan kajeela. Torbaan torbana gaggeessee bar buccuccee biraa garaa kana keessa na kaafte. Eh? Haqqan na laaqa guyyuu jaalala laal jaalalaan nama laaqa dhiise. Imaamataati tu'a sheeyininis numan fuudhu. Fuudheetuman dhallee hunduraa dhiise har'a walittiin isin araarsa jeetumaan idduu seenaa. Walitti dhageeffadha. Kayaan duraa deema. Kayaan duraa deema. Hin deemu. Dalagaa irraa gisee dhufte nadhaaluma bira deemta. Nuti dalagnee Ni bira mana deema. kana si dalagaa ooluu hin dandeenyu. Kayaan Wayii kalee akka mana godhatu gootuun hin deemu mana abbaa kiyyaati naa beetii fi soolkita na gubbaa achi deemee. Akkana Yeroo tumuu beekas kolloo tume haa. Haan si tumuudhaaf akkasitti hin kaasu. Naa beetis manni akkana laal haa abbaa kiyyaati. Ifi kalee laakkana sii godhe sii mana sadii. Amma amma aduu tana keessa deemaa dhufee hin godhu. Nu lameen Godhu. wal qixaa Laal manni shaashaa. waan takka illee naan hin go'anis dhufee hin Haala hotto manaa sii godhu laaqanaas. Hin nyaaddu waan Ana alarraa bitadhee fin dhufaanillee nu mala Bitadhu. addaa. Ani ammoo godhadheetiin as. Akkanatti hin qotu waan inni nan godhe. Ni agartaan sin jedhanii. Hayyee si daddoodha gaabbaas. Wayi ati yoo akkanatti akkana barattee si ilaala. Akkaan si baradhe namni dalagee dhufnaa bartee dhufna. Anaan laphee dhufin yoo hottu. Ati waan nan dalage dhuftee nyaattu. Hoteelaa hin bitadhe miikkatti. Dureenuu nyaachuu barte miikkatti. Nyaadhu miikkatti. Akkana ilaa gariiti. Sheekhaami. Eh. Wayii sitti hima, Naam, hordoftaa. naam, dhugaa ishee. Haya. Dhugaa. Ati sheekhaami. Sheekhaami. Sheekha. Ati sheekhaami. Alla jaanii olla jaan. Dhugaa. Naam, Akkasiini? naam, ollaa fi dugda lafaa kan jedhani. Akkasiini. Afanaa dhugaa. Obboleettiin kiyya sun na dararte dhugaa yoo kan dubbannu taate. Bara sagalee siitiin jajjabduu alaa dhagaya reefu anu. Dhugaa jedha. Dhugaa akkumaan jeesii kun sun hin beeku yaa sheekh. Laal obboleeyyan lamaa waliin mufachuun tan jeetiin amma rabbumaa jecha gaalaan baran kiraa mana kana gala malee waa isinillee hin beeku. Laal rabbumaa jechaan hamtuu ollaa gaa rabbiin ollaan gaafata jee walittiin isin araarsa jee dhufe laal. Wal dhabni gaarii ni beekte kheyriin. Laal ati xiqqoo teenya bar silaasii tura xiqqoodha. Saqeehuu baanan irraa ammaa na laala. Wayi dhiisi amalli isii kun. Haya. Amalli isii kun akkuma jeetti siif himuu qabu yaa sheekh. Dhuga dhuga ijoolleen akkanumaa bar ijoolleen zabana kana. Maaliif jee hurraan na laalta? Maaliif jee hurraan na laalta akka ijoollee zamanaati? Ante irraa nama laaluun dhokka yaa sheekha. Laal akkin jee mee kanatti ija galata hin qabne kanaan na laal laalanii nama diini yoo rabbi jee hamtuma ta'e san diddaa fi mana kana seena. Malee hamtuu biraallee qabaadhee si bilaalan. Araarama keessan micoon tun obboleettii ta'e tasirra guddooti bara. Haa mee waan haasaa dhufte haasaa. Takabbir jechuun jira hadiisa keessatti guddaa keessan dursa'a. Samaal taateeti. Wayii tanaaf si hammatte ayilii si hammatte haa isiin. Maa akkana maree Karaa isii maaliif mormitaaf? Ani yaa mannee taa'i. Maal jedhamni Si hammate karaa sii maa mormitaaf? Ani jasitti mijjiirre ani sheekh laalamuun dubbii biraa irraa fedhin miti waan jettu mana. Lakki lakki an lola lola hin danda'u dhiiraa dadhagaan dhadhaa wajjin lola hin danda'u. Akkasirra laal asirra wayyaa ta'e. Maraataa wajjin maraata hin beekaa maraataa biraa dhagaa fudhatanii. Naa maraatu yoo An fayyaa nagaa qabamee qilxi qabsiin ta'e. Intalti gisee namni dalagaa naa dhufe guyyaa takka isii godha guyyaa takka naa godha laaqana kan. Arana naa godhiin jeen sheekh ni arabina kan lallaba sitti lallabuu fadhu. Mubarakin namas dhahuu deemna. Sheekh amma dhaggeeffadhu tasgabbaa'inee wayii siimaan mubarakin yaadis. Maaliif jeesii immoo anatti mubarakin an dhiiran taane wanti na babbareedutu hin jiru. Intalti tun kalee ana laaqana godhe. Arra isii narraa godhuu qabdu. Arra manaa si taa'ee duba akka babbaa yaadin isii ta'u narraa deemee hiike manaa manni naa fi isii sakkara wal qixxala. Abbaa hayyaati manni. Wal qixxaa'ee. Isiin miikkatti nyaadha naan jette ani immoo lapheedhi mana keessa dalagee. Lakki isaan nyaadhaa isin lachuu miikaa. Wal qixxaa lakki. Duba karaa sii maa mormitaaf maal isiin tun maal sii taati? Maal sii Lakki maalaan taatu ilmoo miciyyoo akkas hin jenne dhaabbatu. Ajaa'ibuma dhufe. Nagaya dadaan barbaadu guddaa lollaa. Lala sibatti tabiraatti baasu. Gurraan na dhagaya ijaan na harkaa fi namtu keessan diddaa dhufe bara. Guddaadhaa ofii abbuleetti. Sheekh hadiis bakka Sheekaan darbu ollaa. Yaa buutuu akka Anaan jee. Anaan jee. Anaan jee. Itu bapak siapa? Dhiifama yaa daansi malee. Ani mama naan jee nama. Dhuga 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 latis. Anan tukati. Aboo utuu aba kiyyallee. Ani sheekh waan jee. Tukati beekanani daaree jirani. Sheekh yaa abu barbaada. Jinni seeneen saamee galgala rabbi jee taaliila gootaa. Taalii. Taliilaan godhaaf lekkatti qaraanaa. Taliila walii godha isin. Wal ziyaartanii sirriitti. Atummaan dubbisa atummaan karaa Ziyaaree hin jiraatu. Ziyaartee. Mee atis dhiifama dhii. Naan itti godhi naan harkaan. Anuu nama tuqatu hedduun fedhamu. Sheekha galatoom yaa sheekha gaa waliin waraasi. Aya aya aya. Ay, ay. Hojjaan siif jedhufa. Eh? Hojjaan siif jedhufa ta'i. Hojaa. Ol siqii ta'i gaa. Waa beelallee qabu haa. Aa manni mana keetii ta'i. Aya aya. Kan jettiisa? Aya. Ol siqii ta'i. Hojjaa manna keetii ittiin qabna. Itti fididee manni hasaati. Halla. Manni keetii ol seenii gabtaa'ii dinqabayi ashara sillaannaayi. Jee gurbaan lamaan. Hojjette dhaabee wallaahi billaahi tallaahi isii isaas. Anuu sumeeyyaadha akkaan isaan godhuun hin beekan. Waa bilaashiitiin miti ilaal waatu jiraa jee gurbaan lamaan. Arroba baasni na qabate hojjaa sirfidaa kan jette. Anaan seentu akka kaasitta dhibbaa qaaqee na qaafi qaafi. Ijaan nan dhageenye moo gurraan nan garree seerisa. Sabaa haasaa jirta maa jara haasaa biraa. Seetaan nama jira wal mari'atta. An ollaa kana hin dhufe mana kireeffadheetiin gala malee niin dhabe na seete. Ana akhbaara biraan isaan jira akhbaara biraan jiru. An suwaaba barbaada yoo dhufe siin soojaa hangana maal yoo Ana dhabe. raadaa hojjama. Hanganni maal? Yoo wanti biraa isin keessa jiraatti malee hojjaa walii dhaabuun jirtu mana baay'ee keessa diidamte isin. Isin. Baala kiniin jee. Haaya. Jarjarri gaarii mis duraa balleessa jedhanii beekte. Loltee bee asuma teessee sheexaanaa wajjin ammoo wal mari'atiin miti. Xiqqoo beektaa taalee. Silaa waan hin oolle. Baranii turis waan lolu garaa kana waan qabu afaan kana gubbaa lallaba beektee. Beekaa beekee Eera, anis waan biraa ammeen biraa bakka isin hin janne. Dubbii takka Ni takka malee. aara beektee ni beektaa ni amala biyya. Ni waan tuqatee. Oomsuun nan doganii barakiin takka hin taate. Na'am bar namni kan onnee qabu kanaa gaarii. Kanaa gaarii. Isa miskiinaas na beektaa ni amala. Miskiina takka. Anillee beeku. Haaya. Gadummaa gaarii. Eegalumoo walillee tana. Haasaa. Eenaanii tana. Haa kana. Akeekama haa jechuun hin fedhu. Isinis kaamee hedduu cammaadha. Isinillee beektaa qofa gamaa hojjaa daawwanna jedhe. Ati laalka. Rabbi jedha. Akkasi beektaa. Haa. Wanni noolle dhoolle haaya. Haaya. Anis kajeellaa siifii kanan. Haaya. War wayii sitti himuuchi si wanni. Haaya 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 haaya. Ni nagayaa bara. Lallabaa taatoo nama alaa mata. Haaya. Bilaa. Wanni fedhe Haaya. Kanaaf abiyya guddaa beekan.